نفقد رحمته برچوف لفا كاني عمل جنة برسيسي قلمان نفقي يا ربي قوقفتا برسيسي قلمان نفقي يا ربي قوقفتا wirtuu garee shahaadaa barsiisuuf dhaabbattanii halkanii fi guyyaa wal faana qabsooftanii qabsoo finiinsitanii hadiisaaf qur'aanaan dukkanarraa ifatti nu baastanii hadiisaa fi qur'aanaan dukkanarraa ifatti nu baastanii. Talee hundaa dhageettanii diinii barachuudhaaf waan isaan ta'anii nabiyyiin rahmataa qarriffaa irra cabanii sallallahu alaihi wasallam diiniidhaaf jedhanii sallallahu alaihi wasallam diiniidhaaf jedhanii. Fakkeenyonni ammaa kan irraa barannu gaaddisa garee shahaadaa torbaaniidhaan walitti deebinu aduwiif suufiyyaa fi peentee hundaa walitti qabnee jarriin bowwaasanii maqaa isaanii kaasaa yoo na dhageessaniif maqaa isaanii kaasaa yoo na dhageessaniif. Ustaaz Abu Mu'aaz, Ustaaz Awwal Qaasim, Ustaaz Abdii Muusaa, Abbaa Caalii fa'aa, Ustaaz Abu Xalaaf, Ustaaz Taahir Galatoo, ammas Ustaaz Aliif, Ustaaz Sahayaa fa'aa, ammas Ustaaz Aliif, Ustaaz Sahayaa fa'aa. Fakkeenya dubartii kalee dhageettanii Sumayyaa haadha Ammar talubbuun sii baate Aasiyaaf manshataa seenaa sii dhageette Aasiyaaf manshataa seenaa sii dhageette. Mee xiqqoon dubbadhaa seenaa manshataadhaa waan isiin nuuf taate diinii kanaaf jecha waan isiin nuuf taate diinii kanaaf jecha. Daa'ima ishii xiqqoo kan harmasii hootu ibidda darbanii Yahudaan gaafasii ibidda darbanii Yahudaan gaafasii. Ammas yoom dhiisanii daa'ima lammaffaa isiin sadaffaatiif hanga arfaffaa fi shanaffaatti fuufuun ibidda darbanii jabeenya isiidha akkasii baranii jabeenya isiidha akkasii baranii. Yoom achi dhaabde isiin analleen hambisina awwaalli keenya immoo akka ta'u boota tokko nuuf jetteetiin gaafii gaafannaani akkasitti deeman jarreen shanan suni akkasitti deeman jarreen jaan suni. Gaaf tokko gaafiidha gaafatan sahaabaan maaliif fooliin akkanaa jedhanii gaafannaan foolii manshataatiif ijoollee shananii jechuudhaan deebisan bardeebisanii jechuudhaan deebisan bardeebidhasni. Nuti maalan taane shamarran sabanaa tiiktookii feesbuukiif uttaan laga jafaa diinii maaf hin barre yaa jamaa musliimaa diinii maaf hin barre yaa jamaa musliimaa. Mee sumayyoota ammaa maqaa isiniif kaasuu warra duraan turan kiristaanummaa keessaa jarriin ammas dhufanii nuuf ta'an jabeenya Sumayyaa Tabsaayeef sabboontuu shawaatiif ammas kennaa fa'a hedduu isaanii kaasuuf nangeettu yerooni fakkeenya godhannee haa kaanumee lafa fakkeenya godhannee haa kaanumee lafa. Hunduu asinteennu hamma feene jabaannus, hamma feene furdannus, hamma feene dheerannus, hamma feene bareennus, hamma feene qabaannus duniyaan dhumtuudha asirra hin turru qottaamee haa barannu diinii rabbii kaane qottaamee haa barannu diinii rabbii kaane. Ammas xumuradhee walaloo koo har'aa dhiifama naaf godha waan balleesse irra du'aayi naaf godha anaafis akka naaf laaffisu qur'aana rabbiidha du'aayi naaf godha anaafis akka naaf laaffisu qur'aana rabbiidha. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Nagaan naaf tura. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا سلام يا سلام يا حليمة ما شاء الله. ولو هدو بريدو تاتي بك هدو فوتين وندمتي بك هدو فوتين وندمتي جزاك الله خيرا إن شاء الله. ولو ميد أقدو تاتي نفدي ستي جرتا برسل ليك كيساك أبدو دعاء ليك كيساك أبدو وان غري شهادة وان قادس غري شهادة أكسم اللي واحد دوف كيساك أبدي غرسا سينا كان عندنا دربين لي وكيساك أبدي جزاك الله خيرا هدو نفقلتو مي شي أبشرا يا أبشرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قاعد ما شاء سقري الله شهادات هديريا hedduu مرحبا. galatoomaa isiniin jecha garee shahaadaa tan hedduu hawwaa turree hedduu bira gahuudhaafis hawwaa turree garuu guyyaan gahu malee hin taatu har'aan tana inshaallah rabbi wal nuuf bira nu fidee har'a garuu osumatti iyyaatiin namummaan tana dhufne waan nu bira jiru nutilleen isiniin geenyee isinirraa inshaallah sagantaa gabaabsina.
Osoon achiin kun gama haasawaattu nagayaan gaafadha lammii xiyya guutuu nagaa wal gaafachuu aadaaf qabna nutu nagaa sin gaafachuu dhiisee biran kutu akkami nagayaa xiqqaa guddaan martu ani numaan jira yaa lammii too jirtu fayyitammoo wayya daadarkaa guututtu daadarkaan siin jiru beekisiif haa galtu tan keessa as dhufne waan garaa nu nyaatu halkan nu dheerate bari'uun isaatu je'ee namni hunduu rabbitti waywaatu yoomuma yaa rabbii guyyaan nu bariitu yoomuma yaa rabbii guyyaan nu bariitu eegaan rahmata buufadhe nabii irratti ammaas deebi'ee gama keeysanitti anaa dhufuun naa godhaa qeebaltii wallaahi lubbuun too isin na jaalatti isaaniin salaamtaa jiimeenaan jetti assalaamu alaykum antum mahibbati warahmatullaahi dabaladdayti wabarakaatuhu alaykum ikhwati jiraattus magaalaa hattaa baadiyyatti korsiise qilleensaa ergadda yansitti korsiise qilleensaa ergadda yansitti yaa jammaa garee shahaadaa yaa ifaa bilisummaa barsiisuudhaaf kaniif qabdan barumsaatiin islaamaa jajjabaadhaa hin laafinaa kan nafee huwasiyyamaa gareen shahaadaa qaaliidhaa kan beekuu ittiin garoomaa gareen shahaadaa qaaliidhaa kan beekuu ittiin qaroomaa markazni garee shahaadaa yaa ifaa bilisummaa barachuudhaaf kaniif qabdan barumsaa diinii islaamaa jajjabaadhaa hin laafinaa kan nafee huwasiyyamaa gareen shahaadaa qaaliidhaa kan beekuu ittiin qaroomaa gareen shahaadaa qaaliidhaa kan beekuu ittiin qaroomaa ulamaa hin onnee teenyaa kolleejjii hawaasa keenyaa osoo ulamaa nazirtu maaliif wallaalaan tatteenyaa shahaadaa baronnee teenyaa kolleejjii hawaasa keenyaa osoo shahaadaa nazirtu maaliif wallaalaan tatteenyaa osoo shahaadaa nazirtu maaliif wallaalaan tatteenyaa wallahi carraa gaarii qabdaa dhageenyee siif hin himaa carraa biyya deessuus barnoonni keessan tokkumaa shahaadaa tantee laaffisin isiidhaan namni qaroomaa shahaadaa tantee laaffisin isiidhaan namni qaroomaa shahaadaa tantee laaffisin isiidhaan namni qaroomaa ni dhagamaami? Ni dhagama. Xumuratte moo? hin xumuranne inshaallah Nindufa file wayane garesha hadana yame linkite kabadu khotu dafime zete ajimne jolle hire nadabafte gare danjarame jirenyi biyya keenya kun jiraachuu fitti rakkame akka caalee citte taane jireenyi waan hin dandamne akkanaatti waa hin hafnuun bakkayyuu asisi yaame anilleen ka'ii baradhu anilleen itti siyaame yaa qarree hotu baradhu anilleen itti siyaame yaa qayroo hotu baradhu anilleen itti siyaame yaa harmee hotu baradhu anilleen itti siyaame